Wallaahi sa'aa ibidda dhale taane. Mucaa tokko haga cibsanii gartee irra deeman tokko. Ka yaa Rahmaanoo kiyya, yaa Rahmaanoo kiyya, yaa Rahmaan, yaa Rahmaan, yaa Rahmaan ka jiru takka. Wallaahi wabillaahi ustaaza, imimmaan narraa cituu dide osoon sijaajaa gubbaa dhaabbadhu. Imimmaan bakka irraa na dhufe anumarraa cituu dide, jechuma ilaa ammaan tanaa, ilaa ammaan tanaa jechuma yaa Rahmaan, yaa Rahmaan jedhu santuun fuula kiyya dura na deddeemu jira. Yahudaanuu waan akkanaa tana waliin goone. Aboo, nama dirqiidhaan dhiiraa fi dhiira wajjira faa nama je'ee akkanatti qixaabni akkanaa maali, yaa akii? Hay, qixaanni akkanaa maali? Maaluma musiibaan, salphinni, xiqqeenyi akkanaa maali? ومن يهن الله فما له من مكرم. Yaa nama Rabbi isa xiqqeesse, wallahi wanni salphina gartee isa salphise namni kabajaa itti godhu hin jiru abadan. Nama dhiiraa fi dhiira gandummaadhaan wal lolte maaltuu dhiiraa fi dhiira gartee waliif fayyadamuudhaan maaltuu si gahe bakka saniin? Dubbiin gartee ati Arsi jettee isa miituus Rabbiin suma harka si dhage. Lubbuu Rabbiin malee namni hin baafne akkamiin baaftaati? Rabbiin akka jeen dhageenye suuraa Furqaan keessatti. Hin dhageenye? Si biran geenye? Qissaan suuraa Furqaantuu si biran geenye? Dubbiin Rabbiin dubbate, dubbiin haqaasan si biran geenyeeti? ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Si biran geenye? Dachaa qixaaxamta guyyaa qiyaamaa, wallahi lazim. Dachaa qixaaxamta. Nama miti. Bashoo ni beeytaniimi? Bashuma akkana deemtu tana. Ta mi'aawu jettu tana, ta somba nyaattu, ta hantuuta nyaattu tana ni beeytaniimi? Basoo sin tuqin, tana gahaan gooraa sii funaannattu, gartee riskii sii lafarraa barbaaddatu qabdee yoo ajjeefte umrii teetti irraa han harkattu ati. Qabii naa taa'iin. Adurree, dhiifama. Duba gartee adurree takka asii deemtu qabdee ajjeefteetuma tanaan feetu dhagaan dhayi, feetu danfa irraan naqi, feetu ableen qali, feetu akka feete godhi, feetu irra jedhu akkasitti, feetu hudhii ajjeesi. Guyyaa takkallee halkan raahaan harkattu, hoggaa nyaattu raahaan harkattu, hoggaa dhuydu, hoggaa uffattu, hoggaa nama keessa jirtu, hoggaa kophaa jirtu, hoggaa gachiifte, hoggaa dhaabbattu, hoggaa deemtu raahaan harkattu. Maalayyaa ilma namaati. Maalayyaa ilma namaati. Isa tiiticha lubbuun namaa tun aan dhiiru taa'eetiin dhiiroo lubbuu namni tolchee akkana godhu jira moo lubbuu Rabbiin tolcheen jaa. Isaaf gurbaa du'eef Rabbiin ajala isaati akkas godhe. Ajala isaa, qaddara isaati akkas godhe. Si hajjeese hoo akkam jetta? Gurbaa, dhiiga kee najisite, dhiigni kee akka maletti haa jiguu. Aamen. Gurbaa dhibeen nama tokkon tuyxe, mu'jizaan naqarsi harka keetiin haa bayu. Aamen. Osoo iyyitu, osoo iyyitu, osoo iyyitu dafeellee Rabbi ruhii si keessa hin baasin. Aamen. Albeen ati nuun qalte sun Haa deebitu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam والله ما أعرف هو غير alayhi afdalu salaati wassalaam namni waa goorra'uu hedu tokko albee isaa haa dhoysu hin jenne bareeda, aaminni deette. Aamen. Heywaana afottuun qarin hin jenne bareeda, aaminni deette. Akkas. Yoo gachiise namni hudhe, namni hudhu, namni goorra'u albee isaatiin dafee haa goorra'u hin jenne bareeda, aaminni deette alayhi afdalu salaati wassalaam. Ati har'a ka Rabbiin akkanatti heywaana kabaje ilma banii Aadam qalte. Bi'iznillaahi, bi'iznillaahi, du'aa'iin tun makkarraayi. Bi'iznillaahi, dandeettii tee hin qabdaa, Rabbi harka isaatiin naqarsa baasi, Rabbi. Aamen. Rabbi harka isaatiin naqarsa baasi. Rabbi harka isaatiin naqarsa baasi. Rabbi osoo gubadhe jedhu addunyaa tanarraa mu'jizaa wayii nu argisiisi yaa Rabbi, obsine dadhabne yaa Rabbi. Amiin. Yaa Rabbi, garaan nu gubate, yaa Rabbi nu birmadhu yaa Rabbi. Yaa Rabbi, mu'jizaa sani jedhee addunyaan kun guutuun haa laalu yaa Rabbi. Yaa Rabbi, zaalima heddu qabdeemi yaa Rabbi, Fir'aawnaan qabde yaa Rabbi. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ka jedhee dhaadate sanu إن بطش ربك لشديد qabdeemi. Naam. Qabaatee wanni harkaa bahu hin jiruumi. Si gaafanne tokkocha kiyya hoo qabaa shadiida yaa Rabbi nuu qabi. Qabaa zaalimni milikkata irraa godhatee irraa diriiramu yaa Rabbi nuu qabi. Amiin. Rabbi, dubartii teenna hedduutu zollomame, sitti boonne. Rabbi, dhiira teenna hedduutu zollomame, sitti boonne. Rabbi, hintala teenna hedduutu awraan isii gabbahe, sitti boonne. Rabbi, sitrii nurraa mulqabe, warra sitrii nurraa mulqe yaa Rabbi addunyaa irra sitrii irraa mulqe yaa Rabbi. Amiin. Yaa Rabbi, qaata nuu qajeelchi jenna. Amiin. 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 Gabbooftanii warratti dalagu haa godhu Rabbiini, warratti dalagu haa godhu Rabbiini. Ammas itti fufaa, hafeera baay'eeni, qaraatiin hin dhumu hanga nutti dhufu malakal mawtiini, qaraatiin hin dhumu hanga nutti dhufu malakal mawtiini. Allahu Akbar. Ummu Imraan yookaa Amina, congratulation sahiha, sahiha Itoophiyaa, congratulation sahiha Ameerikaa, مبروك ألف مبروك. Afaan warra Makkaa, Amina too qaalii, uktii koo akiraa, baga nuuf gammadde, anis baga nuuf gammadde, anis gammadeera. Baga nuuf gammadde, anis gammadeera, gammachuu kan keerraa fuulli na ifeera jettee na ergite hiriyaan tante qaalii Asuu tan jedhamtu burqaa Qur'aanaarraa, Asuu ka jedhamtu burqaa Qur'aanaarraa. Isii biraan Amile. Isii biraan gahii, ani busy jira, baay'ee sii jaalladha, jaalala onneerraa, duniyaa bichaa miti tan geessu aakiraa, duniyaa bichaa miti tan geessu aakiraa. Bagatti si gahe Khaaliqni waa maraa, waan meeqa obsitee madaamiin dararaa, alhamdulillaahi galma geesse har'aa, alhamdulillaahi galma geesse har'aa. Jabaadhu ammallee baay'een Jabaadhu ammallee baay'een si hafeera, baratanii barsiisuun dirqama ta'eera, yoo kana hin taane imaan irrateera, dura baratanii itti dalaganii kan sanirraa hafe irratti yaamanii, jecha kan koo miti kalaama Rahmaanii, jecha kan koo miti kalaama Rahmaanii. Amiyyee too qaalii, haafiza ta'uu kee baay'een siif hawwadha, dhugaan wal jaallanna akka ilmaan haadhaa, qomas siif haa qabu Rabbiin siif kadhadha, qomas siif haa qabu Rabbiin siif kadhadha. Allahu Akbar. Aminaan gaafii gaafatte, yaa hiriyaa too Asuu, dhugaan na jaallatta moo jechumaan na sossobdaa, akka namoota gaarii meeshaadhaan naan dhiqattaa, galma waliin keenya moo tutturtee micciiramtaa, dhugaadhaan na yaadattaa moo afaaniin fakkeessitaa, yeroo rakkoon argamte takkumaan na bulooktaa, jaalala torbaniiti moo zalaalam na jaallattaa, yeroo biyyatti galte jireenya kiyya dagattaa jettee gaafatte. Allahu Akbar. Sin dagadhu taate deebisan hayaa. Sah. Hamile. Yeroo biyyatti galte jireenya kiyya dagatta. Asuunis ni jetteeni, yaa hiriyaa tiyya qaalii, sirra si dhiisee hin fagaadhu. Yaa hiriyaa tiyya gaarii. Bufina. Yaa hiriyaa tiyya qaalii, si dhiisee hin fagaadhu, si waliinan jiraadha. Hamma ati na jaallattu caalaan bar si jaalladha. Sin ganu ani yoomillee akka namoota garii, an bar si jaalladhe. Ani bar si jaalladhee onnee tiyya siif laadheera, homaa tokko hin yaadini, hanga lubbuudhaan jiru si waliinan jiraadha. Hanga lubbuudhaan jiru si waliinan jiraadha. Barsiisaan isaanii Ustaaz Saifuddin ijoollee eebbisaa baatii baatiidhaanii, saddeettan jannataa haa kennuuf Rabbiini, saddeettan jannataa haa kennuuf Rabbiini. Si haa gammachiisuu duniyaaf. Allahu. Si haa gammachiisuu dunyaa aakiraanii barattoota gorsaa haalaaf amalaanii haalaaf amallisaa akka namat tolu dammaa fi annanii jabaadhaa ammallee jannatal firdawsi galanni keessanii jabaadhaa ammallee jannatul firdawsi galanni keessanii walaloo kan koollee asitti xumureera dogongora jiru dhiifama jedhee jira dhiifama dhugaa rabbi. Sah ok dhiifama jazakumullahu khayran barakallahu fiika ummu Usmaan rabbi sirraa haa jaallatu. Haaji Usmaan walaleessitu.